Keetiin rahmata keetiin. Foon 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 bakka waggaa geessanii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota my family jirra jirtu jabaattuu baqa ogaa geessanii. Qoy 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 deebiin cufamu. Hin ta'u. Amma jedhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota my family jirra jirtu nagaa keessanii nagaadha nuyi alhamdulillah. Kunoo hadhaa. Baga waggaa geessan jedhama dura. Ha. Baga ogaa geessan. Baga ogaa geessan jedhama giddiidhaan jedhama. Namni namaa nama bifa meeqaa itti ka'a. Baga ogaa geessanii dhiifamaa hordoftoota keenya kaleessaa waadaa qabna ture foonsin wajjin murraa jennee turre akkuma wanti ta'u kaanaan namni asinitti meera namni mana kan koo dhufu kaameeraa hin fedhu keessattuu namni Itoophiyaa kuni namni gaxarii kun jechuudha yaani jechuun akka nama Addis Ababaa ijoollee Addis Ababaa iddoo tokkotti wajjin viidiyoo waraabee nyaatee dhugee wajjin maal ta'e jedhu miti. Namni hin fedhu kaameraan yaa hin fedhu. Kanaafan iyyuu kaleessa kaameraa illee fayyadamne keessummaa jira. Iidiidha. Guyyaa iidii kana immoo namatti busheessuun ajaadha. Namni namatti dhufu jaalalaaf kabajaadhaa fi kanaaf hordoftoota keenya kanaaf banne malee isinitti agarsiisuu wayi isin wajjin murre wayi immoo isin wajjin nyaachuu jibbuuf miti domna nuun hin jedhinaa. Ala sigaa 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 jedhama laa kun. Foon Kunoo jedhama. amma foon muraarraa foon murree amma foon murree waxii hojjechuudhaaf deemaarraa isiniin jennaa hordoftoota keenya. Itti waxii hojjennee booda waxii wajjin nyaannee biddeen waxii diimaa dhiifnee yoo isin hojii nyaachuu dhiifnes waxii isin wajjin hin nyaanna inshaallaadha yoo nama namni hin jirre akkasii jira dursa hin nagaa keessanii ayyaanni akkamii alhamdulillah rabbil alamin nu bira bareeda kunoo rabbiin oggaan nu ga'ee isa dhufuunis immoo nu haa ga'u isiniis illee nagaadhaan maatii keessanitti nagaa rabbi isin haa galchuun isinii jedha hordoftoota keenya kunoo hadha foon kana fakkaata nyaatamee dhume nyaatamee dhume yookaan kanaan isin jedha. Kanaani. Abbaan Khaaleedis kun caammaa kana taaruu deemudha. Bawraati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Min aydii kullu antum bi khair. Hunda keessan baga rabbii waggaadhaan isin ga'e isiniin jenna. An dheeraadha egaa kanaa mormu kun mul'atu isaan gabaabaadha. Lafaa wal bira. Amma kunoo foontu muramaa jira jechuudha. Ayyaana waggaa baga geessan isiniin jenna hunda keessan. Isin jaallannaa, isin kabajnaa, qophina ayyaana biraa. Maashaallah bareedaadha. Yoo kaleessa nyaataa dhugaa wallee waraabuun nuuf hin mijanne malee jechuudha. Amma immoo reefuu waxii qayyi waxii allicaa waxii jedhamu sana hojjechuuf deemaa jiru. Akkas egaa rabbi sana gargaaru du'aa godhaa fi ani immoo ba'uuf hin deemaa jira isaan waliin turtii gaarii qabaadhaa waliin taphadhaa waliin nyaadhaa waliin dhugaa nyaachuu qofatti nan dhufaa waliin hashaqaa waliin taphadhaa fudhuu isii qabu kan rabbi jaalatutti. Haadha manaa gargaaruu rabbi jaallata inni haayii እንደዚህ አይደለም akkasitti muramu. Qoy ሲጀመር ሱፍ irraa baanaa deemu. Baba, Baba, my Asa salaama lakum jettee taate ego, ma, maaltu for itti xabamaa hin biciranii mucaa tokko achitti mure malee lafitti mure maxxansiiti. Foon muruu wallaalee hin salphannee irraa hoo takkaa foon hin soqamaa hin soqamaa takkaa foon akkasitti egaa kunoo haadha giddii wajjiniin haadha kaalidii wajjiniin foon muraa jirra. Isin biraa maal fakkaata? Ee! Qophiin ayyaanaa አይደለም። ቆይ ቆይ amma kun achi buqqaa kanatti hin citteen keenyatti dura kanatti achi baasne. Indaaqoo qalteen beektu'a. Billiitii qaba kunis bar lafeen isaa bakka itti walitti buluqu akkana godhame godhame ilaalamee muramee achumaa wal keessaa buluqqi jedha ishii jedhu haaraa ta'a jirta bakka. Ah, na eeggadhu. Akka gootan godhaati. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa, hataa jedhaa bakka. Hataa jedhaa, Rabbiis na gargaaru. Seentaa. Kan naqeetan iyyuu waan isin masteekkaa wayi isinii jiru ka masteekkaa wayi masteekkaa. Masteekkaa nyaattan. Maal godha masteekaa? Uy, maalluu godha. Akkasii. Inni kun tiruudha. Naan bulaan jiru. Maasha Allah. Foon seetaniis maasha Allah. Sigaa jedhan. Foon hoolaa gurraacha. Hoolaa gurraachan ta'u jettan miti dheengadda. Akkam nagaa keessaniisin? Hoolaan gurraachin ta'uu warra jettan. Kunoo keessoo isaatii waan adiis argata. Waan diimaa. Waan ilaali adii ilaaliitii keessaa baasi. Gurraacha osoo isin jettanuu diimaa ta'e kunoo keessoon isaa. Foon isaa foon seetaniisin. Kanaaf. Nyaachuu irratti wal agarru. Nama murame dhumuuf jira. Yeroo dhumee bilchaachuu ka'ee hojjetamee xumurame immoo isin agarsiifna. Amma hittuu nu hordofaa.